رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tole. عن أبي أسيد الساعدي رضي الله عنه Qaala gartee ni jeeje. أنه دعا رسول الله. Abi Umeyd Saadii Rasuula Rabbii ni yaamee jee. في عرسه. Fi ursii jennaan aruusa isaatiif yaa. فكانت امرأته. فكانت ni taate امرأته jaartiin isaa. خادمهم. خادمهم tajaajiltuu isaanii taate jeen. وهي العروس. Haala isiin aruusa taateenii jeeboo. Kunoon taltee aruusaa nama kaddamuu ni qabdi moo hin qabdu jeeboo giistiidha jaanii waachin kaa'eni. Namaas kaddamuun numa jirti namatti ol seene jeeboo olii galtee mana qabdi. Ee العرس بوزن القفل طعام الوليمة jeeboo nyaata waliimaatti godhamu saniis walumaan gargaarti jeeboo. فكانت امرأته خادمهم jeeboo kana kunola. وهي العروس haala aruusa taateenii jeeboo. قالت. قالت ni jette jaartiin san jeeni. أتدرون. أتدرون gaafaan kaddame san beeytanii jette jeeni. ما سقيت رسول الله. Waan rasuula rabbii aruusa kiyya dhufe san obaase beeytanii jette. أنقعت له. Bar jette أنقعت له rasuulaaf niin buuse. تمرات. Timiraan buuse. من الليل في تور. Halkanirraa في تور boru rasuula yaamuu teenyaa beeyneetiin في تور kun ammaan tana sibiila tokko keessa buuseef jeeni nahaasa jeeni. Waa ilkaas dhagaarraa ta'e takkaa'uu nahaasarraa ta'e في تور koddaa jedhanii duratti jira beete. في تور jechuun ammaan tana waa ilkaan nahaasarraa ta'e tokko keessatti jeeni xaasaa jechuun akka xaasaati. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال. Akkana jee duuba. قال. Maal nuu kannaree hadiisni boo kitaabul ashribatiimi timirrinis bishaanin naqaniiti inabninis bishaanin naqamee ni dhugumaa jalaa cuunfamee hamma guyyaa 3tti guyyaa 3 booda yoo taa'e timirrinii fi inabninis iskaara fide nama farsheessa. Galgala namaa naqanii ganama dhuguun ooma jiraati jeen duba tole. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال. قال ni jeeje. لما نهى النبي. Nabiin rabbii ogguma dhoorkee. عن الأسقية. عن الانتباذ في الأسقية yennaani jeeni qarbata keessa waa naqachuurraa ogguma dhoorke jeeni عن الأسقية jechuun عن الانتباذ jechuun buufatuurraa waan akka waan jijiituu haa waan cunfaa في الأسقية jennaan qarbata keessatti jeeni haya. قيل للنبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni jaamee jeen. ليس كل الناس. ليس كل الناس jennaan cufti namaatu bar waan taane. يجد سقاء. يجد harkatu waan taane سقاء jennaan qarbata yaa. فرخص لهم. فرخص لهم akkasitti ayyameefi jeeni. في الجر. في الجر gaa wabbuufatu jeen. غير المزفة. لما نهى النبي nabiin ogguma dhoorke عن الأسقية jennaan ammaan tana ayaana sharaaba gartee adda addaa buusanii gartee dhuguurraa ogguma dhoorke haa قيل له nabiin jaame ليس كل الناس يجد سقاء namni cufti waa ilkaa gartee waan harkatuu barii jaaniini jee maali kana jechuun نهى عن الانتباذ إلا في الأسقية jechuu maanaan dubbii لما نهى النبي nabiin ogguma dhoorke jeeni عن الانتباذ jennaan buufatuurraa في الأسقية إلا في الأسقية qarbata keeysan malee wanni biroo ni macheessiti nama dafee jirjirsa waan itti naqatan kana laa gaan waan sibiilaami dafee kara gartee macheessuudhaatti oofa jechuu waan san jijjiiruutti oofa jechuu عن الانتباذ buufatuurraa akkuma dhoorkee في الأسقية jechuun إلا في الأسقية jennaan qarbata keeysan malee jee. ولم ينهى النبي عن الأسقية لا وإنما نهى عن الظروف waa ilkaarraa dhoorke laa waa ilkaa sibiilaa وأباح الانتباذ في الأسقية qarbata buufachuu لأن الأسقية يتخللها الهواء qilleensinis ni seena من مسامها hidda rifeensa halloo kana keessaan seenaafi kun ukkaamamaami sibiilli. لما نهى النبي nabiin ogguma dhoorke عن الأسقية عن الانتباذ buufaturra إلا في الأسقية jechuudhaan. Qarbata keessan malee. Qiila jaamee ni je, laysa kullu nnaasi, namni cufti hin taane, yajidu ka harkatu siqaan, qarbata ka harkatu hin taane jennaan, farakhasa lahum, achi booda ayyameefi jeeni. Fil jarri, gaawwa buufatuu jeeboo sibiilaa mire akkasitti ayyameefi. Ghayril muzaffati. Ghayril muzaffati jennaan ka ranjii dibamaa ta'e kan ta'in jee. Ka ranjiidhaa kun hedduudha harkisa jedhan. Ayil muxlaa joofuu bizifti, kan keessi isaa ranjii dibame jechuudha. Li'anna lintibaaza fi yusri'u al-iskaar. Kun ammoo dafee jirjirsa jechuudha akka machii fidutti. Wal hukmu manuuxun bihi. Hukmiin itti rarra. Walaaniyatu laa tahrum walaa tuhallil. Waa ilkaan waan haraam gootuuf halaal gootu hin qabdu. Waan inni tahu sanin rarraati hukmiin malee. Haya. Alillatu taduuru. Alhukmu taduuru ma'a alillati jedhan. Qaayidaa usuuliyyaadha. Hukmiin illaa wajji naannoyti. Tole. عن ابي قتادة رضي الله عنه قال Qaala ni jeeje. نهى النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin Rabbii ni dhorkee je. أن يجمع. An yujma'a jennaan ammaa wali qabamuu je. بين التمر والزهو. Jidduun timira goggogaatii fi wazzahwi ashiitaa je. والتمر والزبيب. Wattamri, jidduu timiraatii fi wazzabiibi, ammallee ka zabiibaa jeen duuba. Wazzahwi zaazaaritu lumratu laal ashiita jechuudha. Hoggaa diddiimatee wassufratu fi nahli faqad zaara fi zahwi, bilchalte hoggaarra mul'ate ashiita jechuudha. Timira goggogaa fi ashiita hoggaa waliin dhayxe dafeeti karaa wal macheessuu deema. Sanaafuu sharaaba isaa keessaa itti naqanii bulchaniiti akkasitti dafee macheessa nama jechuudha. Guyyaa lamaa sadii numa gayaaf kun. Kun amma guyyaa 3 as, guyyaa lamaa sadii asitti macheessa fakkaata laal. ولينبذ كل واحد. والتمر والزبيب, timiraa fi zabiibninis dafeeti macheessaa jee. Addal iskaariin keenya jee dhugaa فإذا هو سكر machaa kaawoo. Tole, ولينبذ haa buufamu, كل واحد cufti gartee tokkootu, منهما nabiizaa fi aboo tamrirraahis, على حدة kophumatti haa buufamu. Tamrii fi zaawiinis, ashiitaa fi goggogaan sunis kophuma kophatti haa naqamuu jee. Boo bishaaniin naqatanii haa dhuganii jee. Sharaaba gaaboo kuno sharaabni akkatti ni jira, tolfadhaa kaa maal taatan. Haa, maal inni harka namaa eeggachaa ooltanii kunoo sharaaba akkanatti tolfatanii. Hin jiru moo kun? Ayyaana. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال. قال جابر ni jee. جاء أبو حميد. Abu Humeydin ni dhufee jee. بقدح من لبن. قدح من لبن, aannan kaasa aannan irraa ta'e tokkoon jee. من النقيع. ليس مخمرا jennaan من النقيع jechuun kagartee maanta kunoo buufamaa ta'e irraa jeen duuba. Waadil Caqiiqitti nabi dhufee jeeboo. فقال له رسول الله. من النقيع jechuun موضع بوادي العقيق, bakka naqii jaanirraa ni dhufeenii jechuudha takkaa mawdi'a. Naqiin kun من النقيع jechuun موضع بوادي العقيق jeeni. حماه رسول الله لراعي النعم jeeni. Ergamaa Rabbii seere akka beeyladaan dheeddu jee bakka san seere achitti beeyladaa dheechisee achi elmee fideef jechuudha nabii boo. فقال له. فقال له nabiin isaan jee jeeni. هلا خمرته. Allah ala Allah jema ala dhabo. الله. هلا هلا خمرته, هلا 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 fi hallaan harfi tahdiidaa jedhaniin. وبهما تهديد مذ وهلا ألا ألا وأوليا هل فعلا جيب ابن مالك هايا. هلا خمرته. هلا خمرته jennaa ammaa cuqqaaluu dhabde jeeni. ولو أن تعرض عليه. ولو أن تعرض عليه, irrallee rabbaa galchuu taatu jeeni. عودا. عودا jennaan muka gartee irra rabbaa galchuullee taatu jeeni maa cuqqaaluu dhabde. Kana jeen هلا خمرته maa cuqqaaluu dhabde jeen. Taadiida jechuu bar, taadiida jechuun alhas إذا nama waan san hin dalagin maa akkana godhuu dhabde jedhanii akka inni waan san godhuu rakkaasu. Keessa jira taadiinni. Tole. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول الله. قال. قال ni jee. نعم الصدقه. Sadaqaa waa tolte. اللقحة. اللقحة dhaltiin gaalaa jeeni. الصفي. الصفي qulqulluun jeeni. منحة. منحة dabaree ta'uudhaaf waa tolte jeen. والشاة الصفي. صفي jechuun المصطفاة والمختار jeeni. Faciilun idhaa kaana bimaanaa mafcuulin jeeni. Yastawii fiihi almuzakkar walmuannasu jee duuba. ومن فعيل كقتيل انتبه موصوفه غالبا التاتنتني هايادا. والشاة الصفي. والشاة الصفي reettiin qaariin qulqulluun jeeni. منحة. Filatamtuun minhatan dabaree ta'uudhaaf waa toltee jeeni. Tu'xiyaa lighayrika liyaalu bu'aa nama birootii dabarsitee elmatee hoggaa isin rimee fuute akkasii deebisu haa. Hanga aanan qabdu kanarraa elmatee boo miskiinni yookaa oo dhabaa yookaa ollaan kee. Tagduu biinaayin. Tagduu biinaayin ganama waa tagduu ni ganamfatti jee biinaayin waa ilkaan takkarraa elmamtee. Wataruuhu bi'aakhara. Wataruuhu ni deebitee jee biinaayin waa ilka takkaan deebitee jee ammas galgalaas kaasa tokko sii nayxi. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على رجل Gurbaa tokko irra inni seene jeen. من الأنصار. Ansaararraa ka ta'e Abu Axiisam ka jaaniin Abul Haysam ibnu Tehaan illaa eeggutaan gaa'e Abul Haysam Axiisam maa jaanii miti. ومعه Wama'ahu saahibun lahu Abuu Bakr Siddiiqiin haala isaa wajji jiruun saahibni isaa jee. Faqaala lahu. Isaan ni jee jee. In kaana indaka maa'un. Aboo yoo bishaan si bira jiraatan. Baata haazii leeylata. Ka edda si bira bule. Fi shannatin. Qarbata keessa. Faasqinaa nu obaasi. Wa illaa karaanaa. Wa illaa yoo si bira hin jiraanne. Karaanaa gaggodhannee afaaniin dhuynaa jeewoo. Ahaa sharaaba garii dhugaatii garii afaaniinis gaggodhatanii dhuguun numa jirti jedhan akka looniitti jechuudha nama. Akkanaa jechuudha. قربا وما سنة إلا كرعنا قرني وإلا إيه قالم في المصباح كرعنا فإن شربه يكفي وبشيء آخر فليس بكرين قال الرجل تله. قال جابر. جابر ni jeeje. والرجل يؤول الماء. Gurbaan bishaan naanneessa jeen. في آيته. Horuu isaa keessaa. قال. Ni jeejeen. فقال الرجل. Gurbaan ni jeeje. يا رسول الله. Yaa ergamaa Rabbii jeen. عندي ماء بايت. Bishaan eda buleen na bira jira jeen. فانطلق إلى العريش. Akkas jeeti saniin isinii fide jee fanxaaya. فانطلق إلى العريش. بكسر اللام وسكون ee anta wamammaaka fanxaliq deemii jeen ilal ariishi gara caayaa deemiitii jeen Qaala fanxalaqa jaa moosa fanxaliq jaa فانطلق. Fanxalaq akkasi gurbaan deemee jee. سنغنى. Ilal ariishi gara caayaadhaa jee. Qaala Jaabiriin ni jee. Qaala rajulul ansaariyyu gurbaan ansaaraa ni jee. Indoo indii maa'un baayitun bishaan eda buleen na bira jiraati. Fanxaliq anta waman maaka sii fi namni si wajji jiruus deemaa achi. Ilal ariishi. Gara caayaadhaa achi deemaa jeeti. Qaala Jaabirun Jaabir jee. Fanxalaqa bihimaa. Rajulli ansaaraa sun ni deeme bihimaa Nabii fi Abuu Bakr Siddiiqiin ilal ariishi gara caayaadhaa achiin deemeeti. Fasakaba fi qadahin. Fasakaba buuse maan bishaan fi qadahin waa ilkaa keessaa jee. Summa hababa alayhi. Gubbaadhaan itti elme jee. Min daajinin lahu. Labanan aannan min daajinin lahu jennaan re'ee isaa ta manatti okayamturraa jee. Qaala. Qaala ni jee jee raawiin. Fashariba Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Sallam ergaan Rabbii ni dhuge jeen. Summa shariba rajulu. Allazii ma'ahu gurbaa wajjin dhugu jiru sunis ni dhuge Abuu Bakr Siddiiqiin jeen. Abuu Bakr Siddiiqi. Wafii shurbu labani shurbu labani manzuujan bilmaa'il baaridi kasran li haraaratihi aqiba halbihi min shiddati harril quxuri. Biitinis waan oowwituuf aananis oowwaadha. Bishaan ofirraa qabbaneessanii tusanii akkasitti dhuganii. Hojjaa dhuguun ni jirti moo hin jirtu ree? Kunoo daliilli nama hojjaa dhuguu kanaami. Waliin laaqatanii ibidda irra geenye. Wali gannaqaniitis ni dhugan hojjaa aananii fi bishaan wali gannaqanii ni dhugan jiraaf. Ibiddarra kaa'atteetis ni dhuyda. Famaa mushkilatun mushkilaan hin jirtu. عن علي رضي الله عنه أنه أتي باب الرحبة. Annahu aliyyiin ataani dhufee je baaban raabati ardaa ga masjida kuufaa je. Ardaa ga jechuun xarafa qe'ee jechuudha. بماء. Ataani dhufe baaban rahabati ardaa ga masjida kuufaa yookaan qe'ee masjida kuufaa je. أتي. Qa'ee masjida kuufaa qa'ee qa'een beektu abaada jedhaniin qa'ee jedhaniin ardaaga jedhaniin. Tole. Utiya bimaa utiya. Ataa jiwo. Ataa. Dhufatirra ataani dhufee jee. Baabir raabati bimaa'in. Baabar rahabati jennaan ammaan tana ardaaga masjida kuufaani dhufee jee. Bimaa'in. Bimaa'in jennaan ammaan tana ataa baabar rahabati fashariban juu. Bimaa'in jaasun. Bimaa'in jee fashariba. Fashariba qaa'iman jaabar achi dhufeeti fashariba qaa'iman dhaabbatee dhuge jeen duba. Bimaa'in jaa. Saniif utee ofirraa godhe laa. Utee ani dhufame. Utee ani dhufame. Baabir raabati. Bimaa'in bishaaniin ni dhufame. Fashariba qaa'iman jechuudha malee duuba baabar raabatiin maal ta'u gus ataa baabar raabati. Ee raabata masjidil kuufati yookaan ajlisu fi alqadaa hawaajin naas bakka saniin namaa murteessa. Fashariba qaa'iman dhaabbatee dhuge jeen duuba. فقال Ni jee. إن ناسا Inna naasan ormi tokko. يكره أحدهم Tokkoon isaanii kajibbuun arke. أن يشرب وهو قائم. Dhaabbatanii dhuguudha. وإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. الرسول ربي arkeetiin jira. فعل. Fa'ala jennaan ka dhuge jee. فعل. Fa'ala ka dhuge. كما رأيتموني فعلت. Akkanaa dhugu gartan kanatti jeeboo. Mana shurbi qaa'iman jechuudha. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Sii fassarree bira dhaabbattee laalta. Haa yaada. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Qaala ni jee. شرب النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin rabbii ni dhugee jee. قائما من زمزم. Qaa'iman dhaabbatee dhugee min zamzama zamzam irraa jeen. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. Ni jee jee. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaam nabiin rabbii ni dhorke jeeni. عن اقتناص الاسكية. Ani iftinaasi gammaruurraa alas qeete afaan qarbataa jeeni. يعني الشرب. Akkasit dhuguu mina fooyyee afaan qarbataa gammaranii dhuguurraa ni dhorke. عن ابي هريره رضي الله. Maaliif dhorke? Yaada. Yaani shurbu min afwaahihaa afaan sirraa dhuguudhaa jeemi. Oo shurbu min afwaahihaa alal muqayyad bikasri famihaa afaan sii gaccabsee oo qalbiraasi mataa sii qaqqabee wal afwaahi jam'u famiin. Akkana jechuudha dhorkee jira jeeboo. Dhaabbatanii dhuguun bayaanul jawaaz irra caalaan taa'anii dhuguudha. Dhaabbatanii guduu marrimaan sidiraa jan gaagaraa qochuma si dhawaa jan. Hogguu asirraa gabbuu akkasii sidiraa jan. Dhaabbatanii dhuguun saniif gaarii miti jan. Ammoo ni baqqa'aa jan hogguu daruuraati kana kana. Nabiin kunoo dhaabbatee dhugee jira. عن ابي هريره رضي الله عنه قال. Qaala ni jee. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergaan rabbii ni dhorke jeeni. عن الشرب. Dhuguurraa. من فم القربة. Min famil qirbati afaan qarbataarraa jeeboo. أو السقاء. Shakku min arraawiidhaa jaldun khalloo dhagaa'e sun. Izaa dubika yujaalu lilmaa'i wallabani. والقربة شك من الراوي والنهي للتنزيه وقيل للتحريم اللي جميع ونهى يمنع دوركتوس دوركه. جاره. جاره الله سا دوركچوني دوركه جي. أن يغرز خشبه. أن يغرز سوقچو خشبه جنان أما muka gartee manaa jee. في داره. Dhaaba keessichi suuqatee mana isaatti maxxanfatu san nama dhorkatuudhaas ni dhorkee je. Waan nam tokko dhufee mana keessatti gara duubaatiin itti as maxxanfate naman dhorkatin jechuudha. Ee namni gama tokkoo kanaa gargaarsa ta'uufi. بيتر. Haa fixe. عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin rabbi. كان. Ni ta'ee je. يتنفس في الاناء ثلاثا. Tatanaffasu hafuura baafatu ta'e fil inaa'i fi khaarijil inaa'i ala waa ilkaatti. ثلاثا. Salaasan taraa sadi jesuuta hafuura itti baafachaa alatti hafuura baafachaa dhugee je. عن ام سلمة رضي الله عنها. Maaliif waa ilkaa takkaatitti dhuyde namni biroo ni shirkaatti hin dhugu. Ee hafuura akkana keessuma baafattee namni ni fuudhee dhugu haali. Alatti hafuura baafataniiti dhuganii hafuura ala baafatanii akkasitti namni itti dhuguu danda'a. عن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii. قال Qaala ni jee. الذي يشرب في إناء الفضة. Namichi dhugu fi inaa'il fiddati waa ilkaa meetaa keessa jee. إنما يجرجر في بطنه. Innamaa jarjiru jeeni. Aboo wanni inni guruj guruj godheen san في بطنه garaa isaa keessatti jee. نار جهنم. Maa jazaa'uhu naara jahannama jeeni. Waan galanni isaa ibidda jahannamiiti jeen duuba. عن سالم بن سعد رضي الله عنه قال Qaala ni jee jeeni. جاء النبي صلى الله عليه وسلم. Aboo nabiin rabbii ni dhufee jee. سقيفة بني ساعدة. Caayaa warra banii saayidaa takka ni dhufee jee. فقال موضوع المبايعة بالخلافة لأبي بكر bakka gartee gaafa nabiin du'e Abu Bakr faan itti ahdii godhame sani caayaan banii saayidaa tuni. فقال Qaala ni jee. اسقنا يا سهل. Yaa Saalmee bishaan nu obaasi. فخرجت لهم. Akkasittiin as baaseefi jee. بهذا القدح. Yaa zalqadee jennaan kaasa kana jee. فاستقيتهم فيه. Fastaqeetuun fi jennaan amma isaaniif gadi fastaqeetum isaaniin obaasee fi qadeen kaasa keessatti jee. قال الراوي. Raawiin hadiisa kana odeessanii jee. فأخرج لنا سهل. Saal gartee nuuf as baasee nu garsiise jee. ذلك القدح. Kaasa nabiin itti dhuge san jee. فشربنا منه. Nuti illeen irraa dhuyne tabarrukan jeeni barakaa barbaadaaf jecha jee. قال. Qaala raawiin ni jee. ثم استوابه عمر بن عبد العزيز. Eegan Umar Abdulaziz naa kanni jeen saaliin jee. بعد ذلك. Lammaa kaana amiiran gaafa madiinatti amiira ta'e. فوهبه له. Fawaab lahu gartee akkasi kanneefi jee. عن انس بن مالك رضي الله عنه انه كان. Kaana ni ta'e jee. عنده. عنده Anas biratti jee. قدح النبي صلى الله عليه وسلم. Kaasni nabii rabbii jee nabi kaddamaamii duratti achumaan kaasni nabii biratti hafee jee Anas birayyaa. فقال. Ni jee jee. لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallam ergamaa rabbiitiin obaasee jira. في هذا القدح. Kaasa kana keessa jeen nu garsiisee jee. أكثر من كذا وكذا. أكثر من كذا وكذا jeen duuba bara hanganaa fi hanganarra hedduu jeen duuba. قال. Ala salawan nabii jechuudha qaala ni jee. وكان فيه. Akkana jeeboo. وكان فيه حلقة من حديد. وكان في خاصة كيس حلقة جنان مرتي تكا جرى من حديد سبيل الراغتات جي. فأراد أنس. أنس نفده. أن يجعل مكانها. Bakka gartee ammaan tana kun sibiila sanii godhu. حلقة من ذهب أو فضة. Amartii zahabaa ta ziqiyaa haata fiddaa godhuudhatti fedhee jee. فقال له أبو طلحة. Abu Xalahaan ni jeen زوج أم Anasin abbaan gartee haadha isaa fuudhe jee. لا تغيرن شيئا. زوج أم Anasin jennaan jaarsi haadha Anas لا تغيرن yaa mucaan jijjiirin شيئا waa. صنعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warra rasuulli rabbii itti godheen jijjiirinii jeeti. فتركه. Anas akkasuma dhiise jeen. سبحان الله.